baay'ee wifi sirriitti jira. Rakkina wifi hin qabani. Waan godhaa'u sirriitti beeku. Salphinaan salphatiin namni daabbootti ergee dhiiraa kan daabboo gargar qabee akkas godheetti ergee nan fuudhu yoo na fuudhe mufunyaani naana bobbaa manummaansa. Nan fuudhu sitti yeroo si lamtichi midhaan dhiira zamanaa waxaxee kanatti heerumuudha manna kan hojiin qabanne kan mana haate tokkorraa ulfaa'ee ilmoo dhamti kan barbaachamu. Tokkorraa ulfaa'ee daa'ima san guddifadha kophaatti malee waan dilli jiganii minum saayinaroo gabichee maqallaba alfalliga. Yesuus sarratanya muun alfalliga. Asittis garadii ta'ee biyyattis dargadiin ta'a. Inni sooree dhiqatee hojii dhabaa waanis dhiqadhee suma faana urgaa'ee shittuutti diddibadhee hojii oolee galgala manatti ol agarra. Shaawu Cheelsii. Inni hojii hojjetaa ani shiitii qonni tokkotti suuqqadhee daa'ima isaa wajjin yaa farganfoo masiyyee beetus xulaallu. Riilii nyaata kootu. Muka haa nyaatu namni qullaa ergisi jedhu nama si jaallatu miti baay'isa. Tokko Ameerikaa hin jana jedhe hawwiiti. Ni argattee Ameerikaadha? Ameerikaa. Siifan. Firoota wayiin jiran kan maal. Siifan miyuutii godhi. Taraan kee mas ga'utti. Miyuutii godhi taraan qoy xinnoo isheetti tiina miyuutii godheeti qoy. Siifan. Siifan. Mudannoo jaalala mudannoo jireenya qabdaa? Qabdaa? Lekkiin qaboo sareetoo. Asadi gadi bu'i. Waan tokko tun dubbatiin gadi bu'i zimmedhi. Lafi gadi bu'i. Gadi bu'i. Akkan teenya gadi bu'i. Itti fufitiina. Beekta sa'aatii isaanii wal barreessanitti barreessuma akkasii sanuu naa barreessu dhibamee barreessinee jira. Ameerikaadha argatteeti? Ameerikaadha argattee? Ameerikaadhaan argattee nattaasa'ee bareedda baay'ee hojiin ishee bataam naan jedhee amaarifa dubbataa rakkoon qabu naan jedheeni haasofne gaafa kaan eessa jirtu naan jennaan biyya arabaa ani baatan falgoo yaa arabaa agarsiisu naan jedhe rakkoon qabu jedheen biyya dubartii biyya arabaa tan fuudhuu barbaada naan jedhe rakkoon qabu jedheeni mana qabnaa Addis Ababa keessaa obboleewwan kiyya jiran. Qoy lubbu qoy emme qubee emme miyuutirraa kaafadhu. Miyuutirraa kaafadhu emme. Mudannoo jaalala mudannoo jireenya qabda garuu wacasi bira jira. Wacasi bira jira. Dhagaan si fayyada lubbu akkam. Seefisaa ta'u mudannoo jaalala qabdaa? Lubbu. Kan jaalala. Kan jireenyaa? Bakka miyuutii godhi taa'e haa fixattu isheen. Isheen haa fixattu tiina. Isheen haa fixattu. Haa tuftu ishiin ani muyuutiin qabu. Miyuutii qabadhu. Itti fufi haasa'e. Hayyee. Warra mudannoo jaalala hin qabne gadan buusa dheene. Itti dabalamteessisee gadi si darbadheen oole isiniyyuu. Taaptaabii naa godha. Qubee emme haasa'e taraan kan keetii. Ni torki waan hojjeta garuu hin dhagama. Sagaleen koo sitti dhagamaa jira moo siqasii ni torki qabaara na biratti jechuudha. Kan keedha malee kan koo miti. Okay, maqaan koo Emmiidha. Maskaramiidha ishee saniif gabaa jedhaniin godhe. Amma na dhagaartaa? Lubbuutti fuufisi dhaggeeffachaa jira miyuutii godhee. Na dhagaartaa amma? Yaa Waaqayyo maalan si godhe? Tole ishee ani maskaramin jedhama. Yaa'u seenaa jaalala kiyyaarraan si jalqaba. Seeraan jireenyas qaba kan jaalalaas qaba garuu har'aaf tokkoon sitti hima. Iddoo wal barreerraan si jalqaba jechuudha akka itti wal barree. Biyyatti wal barree jechuudha. Ani dura jechuun biyya ormaan ture biyya ormaa naannoo gadheeraa hojjedhee faazariin koo boqateen gidduudhaan galee jechuudha biyya. Kazaan yeroo san wal barreessisarreetti yeroo wal barree
Yoo nama siistariin sirriitti kabajuu nama waggaa dheeraadhaaf siistariin beektudha jechuudha. Wal barree sanduraan hiriyaa qaba. As yeroo hin jiru jechuudha. Biyya namaa kan yeroo hin jiru hiriyaa waggaa tokko hojjetu nama haasofni wayii qaba. Qaama waliin agarreessa saniin jechuudha. Akka biyya galee gaddarran galee waan ta'eef jechuudha. Ergatti galee kazaan siistariin bilbila na haasa'aa nama bakka beektamti Itoophiyaa yeroo galtu namni biizii godha bilbilli garaagaraa maaluma akka bilbila keenya hirullee beektu jechuudha yeroo biyya galtu. Kazaan naabil bilaa baay'isee deddeebisee naabil bilaa mucaan biyya kan dura waliin haasofamsu wal argina naan jechaa ture. Kazaan isaa wal agarree turre guyyaa wayii siistarii walii wal agarree akkasuma nagaa wal gaafanne jechuudha. Nama waggaa tokkoof naamna haasofne sanii. Osuma saniin jirru tokkollee osoo waliin loliin osoo yeroo biraatiif wal agarraa waliin jennee yaa waanis gaddarran jiran natti tullee. Gidduudhaan dhuftee siistariin kanaan na barsiiste nama waggaa fuuldura beekudha. Nama gaariidha. Nama akkasiiti. Nama cimaadha. Maal jettee nama jireenya barbaadu nama siiriyeesiidha naan jettee waliin barree bilbilaa walitti naasofnee nurraa bakka fagoo jiraataa jechuudha hojiidhanii dhufnee wal agarru malee jedhe. Kazaa siistariin akkas jettee warragaa rakkoon qabu jettee qaama wal agarree naasofnee ani immoo deebi'uun barbaada jechuudha. Karoora malee hin galee waan ta'eef gaddaaf hin galee waan ta'eef nan deebi'ee nan dhufe gara biyya namaa kana jechuudha. Gidduudhaan dhufee bakka naasofnaa akkasitti namoota gara isaatiin jira namoota tokko na barsiisanis immoo siistariin koos obboleewwan koo waan tokko beekaniiranii. Gidduudhaan deebi'ee nan dhufe jechuudhaan gara biyya namaa yoon dhufu ji'a tokko nagaadhuma naasofna ji'a tokko. Anaa dhufee ji'a tokko bultii 28 ta'u maazariin koo boqattee ammallee diggaami. Innaa maazariin koo boqattuu deebi'een deemeenis. Kazaa deebi'een deemee. Kazaa gadda sanarratti dhufee naasofni maaliin jennee haa ta'u yaa sa'aatii sanitti na cinaa dhaabbatee ture. Erga maazariin boqattee ji'a 2 waan ta'een biyya ture jechuudha. Bakka gidduu sanitti namoonni gara isaas gara koos jiran maaliif maatiin barsiisnee maaliif akkasiin taanii maaliif qubeellaan godhannee nun jechaa turan jechuudha. Sa'aatii sanitti gaaruma qabna garuu amalan irratti arga keessaa tuffii nama naggeeffatu haasaa malee nama naggeeffatu bakka. Inni haasaa garuu kan ofii malee kan nama hubatu tokko jechuudha. Naaf dafee aaraa bakka kanuma kanatti ani gidduudhaan deebi'een dhufe. Gara biyya kanaa ammallee jechuudha lammaffaa erga maazariin boqattee deebi'ee nan dhufe homaa walii galuu dinne bilbilumaan jechuudha. Walii galuu dinne akkasumaan jedhee yeroo biyya jiru yookaan deebii yookaan gara kookootu jedhee inni nurraa bakka biraa jira fagoo hojjetaa waan ta'eef jechuudha. Yookaan deebitee dhuftaa yookaan immoo gara kootti naan bira dhuftaa yookaan immoo nama deemtee hojjetta malee teessoo warra keenan jedhee kanuma walitti bu'aa osoo jirru deebi'een gara biyya namaa. Hundi keessan taataabii godha wal harkaa fudhatee namni 200 hundi keessan maal abbaa isaatiif si ajaja gaanii maaliif si ajaja lubbu wayii warra kee bira kan ta'e wayii bina bira kottu wayii maaloodha deemni maaliif si ajaja maal abbaa isaa kan ta'u. Bakka wanta ofii jedhe malee wanti kun dhagahamu jechuudha. Even yeroon onlaayinii irraa badu hojiin akkasii wanti jedhu bakka shamarra biyya namaa kanaaf akka kabajan qabne wayiitti bakka isin warri shamarri biyya alaa maalidha sababa nabdanii akkas taatanii bakka amantaa dhabe jechuudha. Waa tokkoyyuu amantaa bakka jijjiiramaa dhufe mallisaa walitti buunaa ganama galgalatti buunaa kanuma keessaa dhufee bakka anis jechuun gaddarran jira boqannee biyyattis bakka qormaata hedduudhaan ture ji'a 2 keessatti. Kana keessaa ergan dhufee immoo asitti hojii galee nan dhukkubsadhe jechuudha gidduudha. Guyyaan dhukkubsadhe